Nagaa alhamdulillah. Sheeka gaafiin qaba. Aya. Sheeka waa'ee nikaa yookiin gabbaraa kanarraa isin gaafatuu fi gara keenya gara Arsii kanatti Ufiin nikaaya jedhanii wanni nikaaya kun isii homaan kennanii wanni nurraa fuudhan gara 100,000 80,000 akkana fuudhani. Ayyee. Wanni kun gabbara moo nikaaya wanni qarshiin 100,000 itti ba'u kun? Gabbara. Beekama. Gabbara kan silaa mee akkami gabbarri kun akkami wanni kun haraam moo halaal? Gabbarri hin jiru. Shari'aa Islaamaa keessa gabbarri hin jiru. Rasuulli salawaatu rabbi islaama alee Faaximaa wayita kannu. Ofii bara. Ayyee. Ifiyaa. Itti fufi fixadhu mee. Wanni fuudhan ammoo 100,000 waan nikaa jedhanii wanni fuudhan 100,000 100,000 kana isiin halaalaa takkatti keessaan argattu. Ayyee. Wanni isiin argattu qullaa nama dhufti. Ka fuudhan ammoo gara 100,000ti. Isiin dunoo nikeenni kunoo akkami hidhama tayyib silaa nikaa jedhanii wanni kennamuu qabu silaa maarii isiiti malee gabbarri hin jiruumi. Akkas beekama. Fedhinnaa yoo fedhe gartee gurbaan kun abbaa kanna yoo fedhe haadhaafis fedhinnaa isaatiin kan isaan hin gaafanne yoo fedhe kanna. Fedhinnaa 100,000 san yoo hin kennin jaruma lamaan addaan ari'anii akkam. Maal jette? 100,000 san yoo kenniniin ammoo namaayyuu hin kennan nama dhooggatanii ari'an. Hin kannane nama ari'an. Sirri. Hin jiru kumni dhibbatti kannuun hin jirtu. Ee, abbaan nama ari'a. 100,000 kana ufumaa qaqqabata isii waan takka hin kennu waan nikaa isii hay kennaa mee horiin nikaa deebi'anii 100,000llee nyaatanii ammallee waa'ee nikaa isii dubbatan horii sadii as kennaa waa'ee nikaa isii jedhan. 100,000 kanallee kophaa nyaatanii kaanii. Hin jiru gaa shari'aa keessa yeroo hedduu dubbannee jirra. Hin jiru. Ulamaa hedduu fatwaa godhe. Useymiin, Wallaahi Ibn sheeka Baaz. gara keenya kanatti amma kuma Gurguramu. dhibbaa kumatti nyaataa battaaniyaa kuma battaaniyaa 10 addatti uffata waan ardaallee jedhee akkasitti nama ciru jira uummanni. Gurgura kun. Gurgura kun. Hin jiru wanni kanaa. Ammoo waan nika waan hajamte isimatu qabachuu danda'a malee abbaan waan gahee miti waan abbaa gahee miti. Akkas 80,000 malee 100,000 malee jechuun hin ta'u intala gartee nama nagayaa tiif laalee kannuu qaba. Akkas jedhu Useymiin rahimahullah. Nama nagayaati nama gartee dalagatu nama akhlaa qabu nama salaatu saniif kannuu qaba malee maallaqa yoo kannitan malee gartee intalan kannuun hin jirtu fi shari'at islaam. Shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Abadan. Akkas. Warri immoo gartee warri immoo nabiyullah Muusaatu gartee alayhi ala nabiina salaatu wassalaam Shu'aybiif amata 8 dalagee ama 10 guutee akkasuma ni godhe Shu'aybii fi nabiyullah Muusaa walitti hin dhufan. Adda fagoo zamanni isaanii Shu'aybii misan. Waa abuunaa sheekun kabiir jette dubartiin. San daliilfachuun ta'u. Sigalee san leeysa sharru lanaa sharru man qablanaa. Shari'aan nu duraa shari'aa teenyaa miti. Shari'aan nu duraa shari'aa teenya maalam yukaalif shar'anaa. Yoo shari'aan nu duraa gaafa shari'aa teenya taatu yoo shari'aa teenya hin kilaafne. Shari'aa nu duraati san. Rasuula Islaamii fuudhee sahaabaan akkasii gabbara kannitee fuute dubartii. Rasuula Islaamii gabbara kannee fuudhe gabbara fudhatee gartee dubra isaa kanne hin jiru kun cufti. Hin jiru. Aadaan taane kun cufti.